Akkam jirtu maatiiwwan Eelaa Akaadaamii barumsa keenyaan har'a immoo kan qabannee dhufne jechoota ijaaruu ta'a jechuudha. Jechoota ijaaruu keessatti kan ilaallu jecha ta'a sagaleedhaan walitti fidneedha kan ijaarru. Sagalee lamaa fi isa ol ta'anii yeroo walitti dhufanii jecha ijaaruu dandeenya jechuudha. Kanaaf viidiyoo keenya har'aan jechoota yeroo ijaarru sagaleewwan gabaabaa fi sagaleewwan dheeraa walitti fayyadamnee akkamitti jecha ijaarra kan jedhudha. Sagalee amma asitti wanta lama barachuu dandeessu tokko akkamitti jecha ijaaruu dandeenya. Jecha ijaaruu keessatti dubbisa akkamitti baruu dandeenyaadha. Amma akkamitti walitti fidnee dubbisuu dandeenya ni jalqabaadha. Kan biraa immoo yeroo dubbisnu dubbisa keenyas barreeffama keenya keessattis jecha gabaabaa fi jecha dheeraa yookiin immoo sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraa akkamitti adda baasuu dandeenya kan jedhu kan ilaallu ta'a jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana amma dhumaatti hordofaa sirriitti barumsa keessanii barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatanii viidiyoowwan barumsa akkasii qaqqabuu fi sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa. Akkasumas viidiyoo kana laayik gochuun jalqabaa isiniin jedha. Namoonni immoo karaa keessoon afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa akkasumas herreegaa barumsoota biroo barachuu barbaadanii bilbila viidiyoo kanarra jiruun karaa Imo, WhatsApp akkasumas Telegraamiin nu argachuu dandeessu. Bakkuma jirtanii teessanii barumsa keessan barachuu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaatti dabarra jechuudha. Akkuma argitanii asii jechoota sagalee gabaabaa qabanidha yookiin immoo sagalee gabaabaa warra qabanidha. Asiin immoo sagalee dheeraa warra qabanidha jechuudha. Kanaaf haala kanaan adda baasnee ni ilaalla. Kanaaf asitti jalqaba irratti warra lama qofaatti asii barreeffamanii jiranii sagalee jedhamu. Sagalee jechuun qubee dubbifamaa fi qubee dubbachistuu wal faana yeroo dhufanii sagaleedha. Sagalee tokkoo fi sagaleen kan biraa walitti dhufee maaluma jecha guutuu ta'e yookiin immoo jecha hiika qabu tokko nu kennuu danda'a jechuudha. Kanaaf yeroo dubbistanii sagaloota qofatti erga walitti dubbistanii booda jecha dubbistu. Jecha sun immoo walitti dhufee himaa ta'a. Achi ergaa keenya yookiin immoo wanta barreessuu barbaanne sirriitti adda baasnee beekuu dandeenya. Asittis akkuma kanatti sagalee dheeraa warra qabanidha. Dubbachistuun lama ta'an jechuun sagaleen isaanii maal ta'e jechuudha? In dheeratee jechuudha. Sagalee dheeraa qabu jechuudha. Kanaaf haala kanaan sirriitti hubachuu dandeessu. Amma dhumaatti hordofa. Asii jaa jenna. Haadha dubbachisuun ja jenna. Ja sagalee gabaabaa ja. Asii ha sagalee gabaabaadha. Kunis ha. Je ha. Jaha jenna jechuudha. Jaha. Jaha jennee dubbisna. Asii garuu sagalee dheeraadha. Jaa jennee dheeressina. Jaa. Asii immoo loo. Jaa loo. Jaaloo jenna jechuudha. Asii je jenna. Asii je. Dheeraa yeroo ta'u jaa jedhama. Jaa ni dheerata. Garuu gabaabaa yeroo ta'u immoo je. Kanaaf asii dubbachisu tokko qaba waan ta'eef gabaabaadha. Je jenna. Asii immoo la jenna jechuudha. Jala. Kanaaf jala jenna jechuudha. Jala jennee gabaabsinee dubbisna. Asii sagalee dheeraa qaba. Jaa jenna. Jaa. Asii immoo muu. Jaa. Asii muu walitti jaamuu ni ta'a jechuudha. Jaamuu. Asii qubee dubbachistuu eedha. Eenis tokko taanaan sagalee gabaabaa qaba. Immoo lama taanaan sagalee dheeraa qaba jechuudha. Kanaaf asii je jenna sagalee gabaabaadha. Asii garuu jee jennee dheeressina. Kanaaf asii jee. Asii immoo qubee dachaadha. Caa fi haa walitti cha jennee dubbisna. Jee chaa walitti jecha jenna jechuudha. Jecha jenna jechuudha. Asii immoo sagalee dheeraa jee ni ta'a. Jee. Asii quu. Jee quu walitti jeequu ni ta'a jechuudha. Jeequu. Asii sagalee gabaabaa je jenna. Asii taa lamaadha. Taan lama yookiin immoo qubeen dubbifamaa kamiyyuu lama ta'e yeroo dhufu sagaleen sun sagalee jabaa qabaata. Kanaaf ta'e kanaan jabeessina jechuudha. Ta'e jennee dubbisna. Kanaaf jee. Asii ta'e. Jee. Ta'e walitti jeettee. Jette jenna jechuudha. Asii sagalee dheeraa jee jenna.
jeema walitti jeema jeema jenne haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Inni biraas qubee dubbachistuu i wajjin yeroo dhufu ji asii la walitti jila ni ta'a. Asii sagalee dheeraa jii asii qubee dachaadha. Daa fi haa walitti dhaa jennee dubbisna. Jiidhaa walitti jiidhaa ni ta'a. Asii ji sagalee gabaabaadha. Ji asii ra walitti jira jennee gabaabsinee dubbisna. Asii sagalee dheeraadha. Jiisaa walitti jiisaa jenna. Asii sagalee gabaabaa dubbachistuu wajjin yeroo dhufu joo jenna. Asii immoo goo walitti joogoo jenna. Asii joo sagalee dheeraa ta'a. Joo asii immoo raa walitti jooraa jennee sagalee dheeraadhaan dubbisna jechuudha. Asii immoo joodha sagalee gabaabaadha. Joo asii gii walitti joogii. Asii joo asii immoo lee. Laan asii lama waan ta'eef hin jabaataa. Lee jennee dubbisna. Joollee jenna jechuudha. Joollee jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Inni itti aanee kan jiru qubee dubbachistuu u wajjin yeroo dhufna. Juum jenna. Asii maan irra butaadha. Dubbachistuun kan waan ta'eef irra buuta yookiin immoo sagalee irra buutaa jedhama. Innis barumsaa danda'e qaba. Viidiyoos kanaan duras ni hojjedheera. Haala salphaan immoo isa sana deebitanii ilaaluu dandeessu. Kanaaf juum asii naa walitti juumnaa maa akkatti dubbisaa jiru irra butaadha. Xinna ishee itti bu'ee maan darba malee sirriitti akka warri kaanii sagalee baafattee hin dubbattu jechuudha. Kanaaf juumnaa jenna. Asii juu jenna. Asii immoo lii. Juun dheeraadha sagalee dheeraadha. Juulii jennee dubbisna. Asii juu asii immoo juumoo jenna jechuudha. Asii immoo sagalee dheeraa juu lamaan isaa agartanii dheeraa juujuu ni ta'a jechuudha. Inni biraan asii qubee kaadhaa kan itti aanee jiru kaa sagalee dheeraa fi gabaabaadhaan akkamitti akka dubbifamu qubee dubbachistuu isaanii wajjin ni ilaalla jechuudha. Qubee a sagalee gabaabaa ka jenna. Asii ra jenna. Ra walitti kara jenna jechuudha. Sagalee dheeraa kaa taasisti qubee dubbachistuu lama qaba waan ta'eef kaabaa walitti kaaba. Sagalee gabaabaa ka jenna. Kalee jenna jechuudha. As sagalee dheeraa kaayoo ni ta'a. Kaayoo ni ta'a jechuudha. Itti aanee kan jiru qubee dubbachistuu e wajjin yeroo dhufu kee jenna jechuudha. Kee asii immoo nuu walitti kennuu ni ta'a. Naan lama waan ta'eef hin jabaata. Kennuu. Asii sagalee dheeraa saan hin jabaata. Lama waan ta'eef keessaa walitti keessaa ta'a jechuudha. Achi immoo sagalee gabaabaa asii keefoo ni ta'a. Asii sagalee dheeraadha. Jennee dheeressina. Keeloo laan asiin jabaata. Lama waan ta'eef keeloo walitti keelloo ni ta'a jechuudha. Inni biraan immoo asii qubee dubbachistuu i'dha kan jiru. Kanaaf kii jenna. Asii kiloo jenna. Asii sagalee dheeraa kiiluu walitti
kiiluu jennee dubbisna. Asii ki sagalee gabaabaa, asimmoo ra kira walitti kira jenna jechuudha. Kira jennee dubbisna. Inni biraas kiidha. Ki asii kiisii ni ta'a jechuudha. Haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Inni itti aanee jiru maali? Qubee dubbachiistuu o wajjin yeroo dhufudha. Qubee dubbachiistuu o wajjin yeroo dhufu kanaaf ko ni taasetti ko asimmoo phee phee kun phaa fi haa walitti phaa jecha akkas qaba. Sagalee dachaadha yookiin immoo qubee dachaadha. Kanaaf phee jennee dubbisna. Phee walitti kophee jenna. Sagalee dheeraadhaan immoo koobaa walitti koobaa ni ta'a jechuudha. Asitti garuu ko jirti, asimmoo phaan jirti. Phaa. Kanaaf asii koopha sagalee gabaabaadha. Asii sagalee o lama waan ta'eef sagalee dheeraa qaba. Koo jennee dheeresina koora ni ta'a jechuudha. Asimmoo qubee dubbachiistuu wajjin yeroo dhufu kuu ni ta'a. Kuu asii fee kanaaf kufe ni ta'a jechuudha. Kufe sagalee gabaabaadha. Sagalee dheeraa immoo asii kuusa walitti kusa ni ta'a jechuudha. Asii sagalee gabaabaa kuu, asii kuma ta'a jechuudha. Walitti kuma jennee dubbisna. Asii immoo sagalee dheeraadha kan qabdu. Kanaaf asii kuu jenna. Asii immoo kuula jennee sagalee dheeraa kuu kan jedhu akkasiin dubbisuu dandeenya jechuudha. Qubee itti aanee jiru immoo qubee laadha. Laanis akkasuma qubee dubbachiistuu shanan wajjin sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraan dubbisuu dandeenya jechuudha. Kanaaf asii la jenna. Asii immoo fa jenna. Lafa jenna jechuudha. Lafa. Asii immoo sagalee dheeraadha. Kanaaf laafaa jenna jechuudha. Laafaa. Asii ladha. Asii immoo gaadha. Laga. Kanaaf laga jennee gabaabaadhaan yeroo dheeratu garuu laa ittiin dheerata, gaan illee dheerata. Laagaa jenna. Garaagarummaa sirriitti hubadhaa. Lagadha kun laga, asii garuu laagaa dheerata jechuudha. Kanaaf isaanillee garaagarummaa qaba. Asii maalidhaa? Lee. Asii leegoo ta'a jechuudha. Leegoo sagalee gabaabaadhaan leen. Asii immoo leen sagalee dheeraadhaan leenjii. Naan irra butaadha sagalee irra butaadha. Leenjii ta'a jechuudha. Asii immoo leedha. Lee. Asii leemoo ni ta'a jechuudha. Sagalee gabaabaadhaan lee yeroo jennu asii leen jenna. Sagalee dheeraadha. Leenca. Asillee naan irra butaadha. Kanaaf leenca ta'a jechuudha. Leenca sagalee lee yeroo jennu maal goonidha kan dubbisnu? Laa dheeressinee dubbisna jechuudha. Itti aanee qubee dubbachiistuu i wajjin yeroo dhufu akkamiin dubbisuu dandeenyadha? Inni lii jenna. Asii qaa jenna. Liiqaa jenna jechuudha. Asii immoo lii. Asii immoo luu. Luu. Laan asii lamadhaan jabaata. Sagalee dheeraas qaba jechuudha. Luu walitti leelluu jennee dubbisna jechuudha. Itti aanee kan jiru maali? Liidha. Ammas sagalee gabaabaadha. Achi lixa ta'a jechuudha. Taansee liixaa
xaan asiin jabaata. Liixaa walitti liixaa ni ta'a jechuudha. Asii immoo kan jiru maalidha? Loodha. Loo sagalee gabaabaan lo jennee dubbisnaa. Maaliif? Qubeen dubbachiistu tokko waan ta'eef. Lo jennaa asii lu jenna jechuudha. Lo lu walitti looluu jennaa. Asii loo dheeraadha. Loon dheeraadha. Loo nii walitti loonii jenne haala kanaan shaakaluu dandeenya jechuudha. Asii immoo kan jiru loodha. Loo asii caa loon gabaabaadha. Loocaa asii loon dheerata. Loo asii immoo gaa walitti loogaa ni ta'a jechuudha. Haala kanaan shaakala danda'ama. Na wajjin akka jirtanii abdiin godha. Kanaaf sirriitti amma dhumaatti hordofaa isiniin jedha. Ammas yeroo qubee dubbachiistuu wajjin laan yeroo dhufu akkamitti dubbifamuu danda'a? Sagaleedhaan akkamitti jecha ijaaruu dandeenya kan jedhu ilaalaa jirra jechuudha. Asiis luu jenna. Asii ba walitti luba ni ta'a jechuudha. Asii luu dheerata. Achi luuxii ta'a jechuudha. Asii luudha sagalee gabaabaa bu baan lama waan ta'eef jabaachuu qaba. Lubbu jennee asitti dubbisna jechuudha. Sagalee gabaabaadhaan. Asii sagalee dheeraa yeroo ta'u immoo luu ni ta'a. Luu asii luuga ta'een jennee dubbisuu dandeenya jechuudha. Asiis maa immoo qubee maa immoo sagalee gabaabaa fi dheeraan yeroo dubbifamu ni ilaalla jechuudha. Kanaaf asii ma jenna. Asii ku sagalee gabaabaa ma asii ku walitti makuu jennee gabaabsinee dubbisna. Asii garuu sagalee dheeraa qaba. Maa jenna. La walitti maalaa ni ta'a jechuudha. Asii sagalee gabaabaa qaba. Ma jenna. Asii lee kanaaf malee jennee dubbisuu dandeenya. Asii garuu sagalee dheeraa maa jenna. Maasii jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Taanee qubee dubbachiistuu wajjin akkamitti dubbifamuu danda'a? Mee kan jedhu qaba. Asii goon lama waan ta'eef ni jabaata. Meeggoo jennee dubbisna. Asii meen sagalee dheeraa qaba. Dubbachiistuun lama waan ta'eef asii meeshaa jenna jechuudha. Meeshaa. Asii immoo sagalee gabaabaadha. Meemee jenna. Meemee kanaaf asii immoo mee sagalee dheeraadha. Mee asii tii jenna. Meetii jataa jechuudha. Meetii. Inni kan biraa asii miidha. Wajjin yeroo dhufu akkamitti dubbisuu dandeenya? Mii ta'a. Asii tii. Maaliif sagalee gabaabaadha? Miti jennee dubbisuu dandeenya. Inni kaanii asii miidha. Asii immoo raadha. Miiraa. Kanaaf walitti miiraa ni ta'a jechuudha. Inni biraa asii miidha. Iidha. Asii aan jirti. Garuu iddoo kanatti akkuma argitanii mallattoo wayii jirti. Isheen kun hudhaa jedhamti. Hudhaan afaan Oromoo keessatti faayidaa guddaa qabdi. Sagalee hudhaa jedhamellee qofaatti kan barumsaa addatti baratamudha. Kanaaf qubee dubbachiistuun garaagaraa gosanii adda addaa ta'e wal bira dhufanii gidduu isaanii galuudhaan bakka sanatti sagaleen keenya akka liqimfamu kan akka godhamu gooti jechuudha. Kanaaf asii mi jennee asii a qofaatti dubbisna. Mi'a walitti mi'a jenna jechuudha. Asii sagalee dheeraa yeroo ta'u immoo mii ni ta'a. Asii laan jira. Miilaa walitti miilaa.
miilaa ni ta'a jechuudha. Itti aanee kan jiru maalidhaa? Maan qubee dubbachistuu o wajjin yeroo dhufuudha. Kanaaf sagalee gabaabaa mo jenna ra. Mo ra walitti mora. Mora ni ta'a jechuudha. Asii moo sagalee maalidhaa? Dheeraadha. Moo asii tii. Mootii walitti mootii. Mootii ni ta'a jechuudha. Asii immoo kan biraa moo asii luu. Mooluu walitti mooluu ni ta'a jechuudha. Mooluu yeroo ta'u sagalee gabaabaadha. Asii garuu sagalee dheeraa maaliif oollama waan ta'eef jechuudha. Kanaaf moo jenna. Asii faa. Moofaa walitti moofaa ta'a jechuudha. Kanaaf inni biraan immoo asii qubee dubbachistuu o wajjin maan dhufuu danda'a. Kanaaf innis sagalee dheeraadhaanis sagalee gabaabaanis dubbifamuu danda'a. Kanaaf asii mu jennee gabaabsinee mu jennaa. Asii ca jennaa. Muca walitti muca ta'a jechuudha. Asii sagalee dheeraadhaan yeroo dubbifamu muu ni ta'a. Asii daa. Muudaa walitti muudaa ta'a jechuudha. Muudaa ta'a jechuudha. Asii sagalee gabaabaadhaan yeroo dubbifamu mu taasisu gabaabsinee mu jennaa. Asii ka. Muka itti dubbisuu dandeenya. Yeroo asii immoo sagalee dheeraadhaan yeroo dubbifamu muu ta'a. Inni dheerata sagalee keenya muu. Asii zii. Muuzii walitti muuzii jennee haala kanaan dheerassinee dubbisuu dandeenya jechuudha. Kanaaf afaan Oromoo yeroo shaakaltanii qubee sirriitti erga adda baaftanii booda sagalee barattanii sagalee sana immoo walitti fiddanii akka kanaatti shaakaluu dandeessu jechuudha. Kanaaf namoonni bakkuma jirtanii dubbisuuf shaakallii barbaadan barreessuuf shaakallii barbaadan ta'uu danda'a. Akkasumas jalqabaa kaastanii barumsa afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa, Herreegaa dabalatee barachuu barbaadan bakkuma jirtanii sa'aatii isinii mijatuun barumsa keessan barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf barachuu warra barbaadan bilbilli keenya viidiyoo kanarratti argamu karaa Imoo, WhatsApp akkasumas Telegiraamiin nu argachuu dandeessu. Barumsa keessanis bakkuma jirtanii teessanii barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf viidiyoo keenyaarraa barumsi keenyaarraa kana fakkaataa ture. Barumsa biraan amma walitti deebinu nagaan tura.